Ruutaa fi Abrishi har'a wal asana baabbatanii wali geggeessan. Ankanin jedhu namni isi meeti modhiisi uf maalati tee jaarsaaf jaartiin jechuudha wallolanii beeqa chaawu waliin jaanii wal haammatanii deeman argitanii beektu. Wal haammatanii beeqa kana ala hamma kana ol turu naafi basmaam la inaafa salala argitanii hima inaaf kana olii turuu danda'u kana caalaa Kafune kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u I miss you I love you hunduma keessa yaadeetiin jira jechuudha silla kana yaadan I am sure like godhamesti na yaadu keessa oduu ko kana yaadu monis era qalali yaadu suusi buna akkasitti ta'eyyuu natti himtanitti hoskitanii jechuudha gurra kotte inna haadha manaaf abbaa manaan har'aa wal haammatanii wal ungataniitu wal geggeessan ajaa'ibatu ka jaarsaaf jaartiin biyya kamitti kan wal ungatanii wal haammatanii wal geggeessan garuu waa yaadadhe ela dubbii makee dubbii tuttuqanii dubbii alchitan jedhe itti qan dubbii naaf dubbii namaa dhufa jarri suni weelgoo jedhanii maqaan ishee hawwii fi jaalallee shimo abbaa manaa isheetii abbaa manaa isheenatti fakkaata abbaa manaadha weelgoo keekii qopheessanii erga gaafa isaa weelgoo godhanii keekii qopheessanii nuun taane kunoo Abrishiif ruutaan kaatee chaao jettee haammatteeni ungattee baqa gaarii hunda siin hawwaa jettee biraa yeroo sokkitu ምን ይባላል maal jedhamachuudha maal jedhama sila namni reebichaan akka warra durii tumanii qaxaqaxanii wal qaxaqaxanii achi baddee achumaan hafti yookaan araaramti malee fiqiriidhaan beqa wal haammatanii gaarii hundumaa siin hawwa jedhanii wal bira laash kuni laazima hin ta'u anyways garuu in araaramu jennee eegaa turre dhugaa dubbachuudhaaf isheenis osoo akka haala kanaan jirtu osoo amma garaatti baattu akkanatti baatee oddoo biraa deemtee jireenya isheetti fufuu jechuun ulfaata yeroo darbees xalayaa akka barreessiteef ilaaltaniitu xalayaa barreessitee fi lammata sibiraan dhufu ani odduman jirutti jiraadha daa'ima kiyyasi odduman jirutti kunuunsa amman dahutti nageenyan barbaada mucaa kiyyaafis ofii kiyyaafis si arguun barbaadu nagaa argadheetiin jiraatte xalayaa barreessitee fi Abrish boo'ee ukkubsate amma isuma xalayaa sanagaa qaamaan uftee akka ittimtu amma wal quunnaman jechuudha isheenis YouTube irratti hojjetteetti viidiyoo oduma wal fakkaatuun immoo jaalalleen Abrish har'a viidiyoo dalagde duras daddalagaa turte har'a kan isheen dalagde maalidha Ruutaa dhiifama gaafadhu kan jedhu jechuudha Ruutaa dhiifama gaafattu malee dhiifama keellee hin fudhannu jedhan warri ishee obboleessi ishee jechuudha ati dhiifama nu gaafattee waan hojjette hundumaa badii dalagdee fi dhiifama kee hin fudhannu so Ruutaa dhiifama gaafadhu jireenya keessan keessa galee baakii isa ta'e isa hafe baqa XY isa ta'e gara Z'tti jijjiiree anatu sin jeeqe ana mushaakilli keessan mushkilaa kitiri kan fide ana jetteetu dhiifama gaafattaa gaayila keen diigni cubbuun kee naqaba daa'ima garaatti baattee waqtii kanatti ati oddoo biraatti tabulaallaa jechuun rakkachuun qabdu jedhiti mana shiitti akka ol deebitu gaayila shiitti deebitu akka gaayilli shii deebi'ee ijaaramu dhiifama gaafadhu jedhamte jirti jechuudha jaalalleen Abrishis yeroo darbe isheenillee garaa kutatteetti suuraa cirteetti yaadannoo kokkotteetti kalas of keessaa baastee jirti jedhee yaada yeroo kana gootu qaxxaayu mindennoo itti kanaanu dhiifama gaafatti baqa anaafatu obboleettiidha Abrish obboleessa kooti kalas laayifiin darbeera erganni immoo ana dhiisee si filatee si faana jiraate gaayila godhatee baqa gaayilli keessan akkas dagaage soorii dhiifama naa godhi waan isinaa eebbisu jette gidduudha wulliq akka wayyaa baafatanii turru go'anii darbatan tokko beektu akkasitti
Difama gaafadhu jedhamtee isheenis egaa asiin waan biraadha achi waan biraa. Kanaaf Ruutaa garuu dhugaa dubbachuudhaaf Ruutaa itti baay'ate. Isheenumaa itti of sobaan jiraadhu ani bakka of sosobaas hin jiraadhu. Of gowwomsaas hin jiraadhu. Natti baay'ate. Abrishis maayidha kanaan dura isheen hin deebitu taanaanis jireenya koo maaliin godha jedhee waan arge dubbata jechuudha. Doorsisa wayii godhennis isheenis kana himatte. Isheenillee itti baay'ate. Laalamu manunu barree miidiyaa isaanii ilaaluu jalqabnetti gizee meeqa kan gaayilli isaanii kun waan meeqa keesseen. Namoonni garaa kan keessa seenanii bahan. Baay'ee tokko isheetti ulfaate jechuudha bakka dadhabsiisaa ta'e. Na salachee na nuffisiisee roondumaa boo'u na nuffisiisee roondumaa amala Abrash naan galu alatti kan biraa manatti kan biraadha. Ana faana kan haasa'u kan biraa. Kanaafuu yeroon isaas immoo itti barfateera isatti. Gizee baay'ee qaba ture yeroo baay'ee qaba ture yeroo sirreessu. Garuu amma ergan murteeffadhe ani mataa kootiin murteeffadhe waan an godhu ergan godhe humaa hin barbaachisu. Kanaafuu ani immoo nama murteeffachuu danda'udha. Murtee koo nan diiksisiina na dhiphisiina. Warra ishee faana jiran sana obboleessa Abrish Eefaa mucisa sana Abeelaa sana naamin jara. Kanaafuu murtee koo nan jijjiirsiisiina na dhiphisiina bakka. Anis nan jiraadha. Yeroo kanatti yeroon of bashannansiisee yeroon nageenya argadhu malee yeroon jeeqamu miti. Maatii biras immoo taa'ee isaaniin dhiphisuun barbaanne. Why you disturb me? Ingiliffa koo nan beeka maal seetanis maana jeeqxaa jechuudha. Gaanii waaqni isinaa oolchuun jedha malee gaa'ela akkasii beeyyesuus boorii beeqa yoone boorii nagar boorii jechuun waan nama hin galle wayii beeqa sammuu namaa dhiphisu baay'ee nama cannaqu akkas jechuudha. Kanaafuu Abrishii karaa kamis karaa sanas godhee yeroo kanatti ishee manatti deebisee mucaa qabdi garaadha waan ta'eef daa'ima baattee jirtu waan ta'eef karuma kamiillee ta'ee manatti ol deebisuu qaba. Intaloo isheen sunis akkuma jedhamte dhuftee dhiifama qaafatte rakkoon qabu. Kalas maaliif isheen durumayyuu dhiisamteetti waan ta'eef carraa ishee barbaada. Guma sinin jedha viidiyoo tokkitti daqiiqaa 8 hojjechuudhaaf naafi akkamitti akka inni rakkisu dhugaa waaqa amma boo ana of biran fide jechuudha laata kun. Akkamitti akka inni siqaayee nama agarsiisu. Jaallatu bakka. Maanni oduu baree natti odeessiidha waan ta'eef. Imma naan jedhamu to argitanii. Imma naan jedha. Eeree beesma akkam nama gammachiisa seeta. Afuura bacitu madhamuuti. Imma gabachitti qabu. Imma dura abbaa anaanis abbaa jiraadhaanis abbaa lamaan keenyaan. Dhala kunan harkaa fuudhee abbaa. Achimmoo imma. Darguni irri sulmoo bozoonni irri danda'amuudhaan. Dakki inna hordoftoota keenya kana fakkaata waa'een Abrish faa jechuudha baaqee kanuma dhaan isaan as qabanii maalet jedhanii odeessaa waa'ee kan odeessina maalet jechuun jedhanii kan isaan odeessaa